चलो। आ जाओ जाओ। As turte nyaata ol baasan haaree gaddee bisisan namoota hin beekan. Isheen ol baasisee jala ol beekan warra gaddeebisee bitatti hin ol beekan. Eyvallah. Aho. Adeeroon miilaa dhudhuuba. Dhaabbatee tumasiisaa qabu. Bismillah. Ya, inshallah, barakallahu fiikum. Ijoollee kana laayisiidhaan ijoollee irraa inni taasisan. Ya. Akkas galatama ayyee. Ustaz. Selalu. Iya. Sin arkina. Iya. Alhamdulillah. Everything's good, alhamdulillah. Where's the camera again? Yeah, I told you. It's hardly media. Oh. Guyyaan irraa adda adii bara. Guyyaan irraa guyyaan kaleetii fi har'aati. Hawaasa kalee gaddarra har'a immoo gammachuu duuba addunyaatiif kana gara. Deemtii jira, jira waa hedduu argama. Kaleellee egaa booyaa turre har'allee gammachuu keessa jirra. Sanyii maashaallah jireenyaa kana hunda qaba. Akkana bareeduun kun waan ajaa'ibaati. Fakkii nama biraatiif illee taatee jechuudha kanaa ture. Fakkeenya akka gaarii. Kana maqaan Waan biyya kanarraa nama godaansu gadda jedhanu. Arrallee akkana garraa. Tuni waan silaa biyya kana keessa nama bulchitu har'a immoo waggaa gartee wanni jedhan gartee gaa ganamuma jala dhufte gaa malee diidiin gartee rabbiin gartee ganama itti basatte ilaa yoo malqiyaamaa gartee duriyyaa isaaniitiif fi kabirallee ollaa isaanillee rabbii gartee warra diin rabbi haa godhu. Har'a gartee fakkeenya bareedaa fakkeenya bakka biratti hin argamnee tokko nu argame. Ni rabbi isaan haa gammachiisu. Obsa warra humnaati haftee gooma gaarii as deemu jira. Teessuma kana hangasuu silaa xiqqoo balleeffannee bareeda. Keessumaa illee nu dhufte. Yaa teessuma. Doorii haa balleeffannu. Amala keessummaa simatti mana isaa hedduu akkas yaa doori nu bal'isa fayyaa agarsiisa. Akkas itti Gamana achi dabraa deroo. Asuma taa'anii, asuma taa'anii. Taan. Abbaa keessan bira dhaqa. Achi siqa. Yaa. Ini ini asalat. Ajumatan jomblo kanaaf namni kaan jiru jiru. Amin amin. Tolte الرئيس. ربي يهديكم ويهدينا. Maalirra deebiin? Ibsa, assalamu alaikum. Fayyaa. Eda biiziin ture. Jeetiin argee isaan ganama asumatti isaan seenu. Sooftuu no sanuma nambaruma yaadu aadaa fayyadamu. Aadaa. Ida daga aadaa. Hanga dhufanii dubbachuun dhorkaadha. Ma haasawa kaa. Salaata kana shaakala. Oo akkasii dhiifama. Mic waan tolfachuuf kana. Dhabii gaa callatti. Madda walii jirtu maraabu jirtu. Takka harka hojii ta'e. Kanaaf dhufanilleedha ammas imaama toohid ba'aatu salaatu. Kanumaaf dhufan qooda fudhatanii jenna. Mataa nama qaqqabachuu eegalte san. Sorry. Artificial así que no godha. The food is different. I know. Oromoon kan godha. Plantii si guddisaa. Imam. Ibrahim. Sheekh ol kottaa Sheekh Bashir. Ol kottaa gaman. طيب طيب. Wada dhaabbatuun taana Maal yaa? Dhageessaa isaa. Ifin maxxansaa afaanitti. Ifin maxxansaa gisee haasoftan dhaga'ama. Irraan fageessinaa. Bilisa dheengadda marii narraa fuutanii guyyaa dhaatiif ballama naa qabdan Hamdiyaa Khadiir Sayid Nasraddiin Sheekh Muhammadii fi akka halaaleessitanii xiqqoon qabu narraa fuutanii naa kennitanii keessa dhufe. Akkadhaan isinii ja'a. Ayyee. Duuba waan qabdan hiikkadhaa. Marabbaa. Kuni waan garaa hawwanii deemuu nam tokkochi dabarsa. Kunis nafaqaa bilisaatiif dabarsa. Itti deemu. Yaa qophaadha dhahaa dhaabbattee nama dhaggeeffattaa Kun eebba manguddoodha. Gosoota keenyaatis kunoo. Eessuma gosoota koo bakka addaaf ta'e naatti qabii fi akka abbaa islaamaatitti na faana godhi naa godhiitii na geggeessin jedha. Waan haasee asirraa fuudhe. Afaanis si bira dabaluu dhiisa. Maarii qofaan nu hafe maarii meeqatti walii galtan? Eegaa jechaa fi lubbuu abbaarraa baasanii abbaan as jira maarii meeqa wal taatan sheekh? Akkuma aadaati. Akkuma aadaa Minisootaatti $1,000. Kan akka aadaan ta'u dubbatamuu qabdi. $1,000. Amma olii sheekan warra kutubaa nuu qaraatan kanan irraa dhaabbachaa naa nuti aadaa teenya fixanne. السلام عليكم. ما شاء الله. Tasheekota akka aadaatiin beekamu. Utubaa qaraaniitu jala lamee walii gadhiifnee gaggeessuudha. Fuudhaa heerumni duuba shari'aa keessatti ulaagaa qaba. Seera itti wal kadhanii jira. Seera san keessaa tokkoffaan mahariidha. Mahariin duuba jarri lameen waan irra walii gale. Maharii aadaan misoota haa jedhu malee waan isaan lameen irra walii galaniitu mahariidha. Eegasii intaltii waan kana keessaa qabaatu, waliyyiin isii jiraatu, namni ragaa lama jiraatu, eegasii hawaasni kun ilmu nikaah jee ergamaan Rabbi hawaasni kun ragaaf jiraatudha. Waan kana hunda keessaan beeka, ulaagaan isii guutamtee jirti. Yeroo garii waan keessa beekan numa godhan, yeroo garii hawaasnillee nama gaafata, gaafii adda addaa nama gaafata. Tanaaf waan kana nutii abbaa itti deemuufaa ture. Fuudhaa heerumni kun akka aadaatti illee akka shari'aatti illee ka seera guuttate ta'uu isin hundi akka nu beeytanii hubadha inshaallah. Ta lammaffaa ta yeroo hunda himnu, warri sheekaa nikaan godhu abadan. Warri intala fii kannu waliyyiin kanna. Yoo silaa har'a abbaan nama khuxbaa qara'u danda'u tahe isumaan qara'ee nikaa kanallee hidha jechuudha. Wanni goonu wahuma sunnaa qaraaneetuma isaan lameen waliin dabarsinaa, sanillee akkasiin beekaa. Gaafa biroo ka waliyyiin hin jirre sheekotiin nikaa hidhaa jettanii akka nutti hin finneef tunillee. Inshallah, bismillah. Khutbaa qareetiin Sheekh Kadiirii fi Nasraddiin waliin finnee inshallah akkasitti waliif kannanii walirraa fudhatan inshallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار إن شاء الله. شيخ كدير. Intala tiyya Hamdiyaa Kadiir Sa'iid maarii $1,000tti nikaasii hidhe. Sirraa qeebale. تكبير تكبير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير إن شاء الله. Imaamani nu bira jiran jazakumullah imaamman lachuutu du'aa'ii. Guutuu ziyaara haa. Nasraddiin jechuun darasaa sheekaati, du'aa'ii isaan lachuu dhagahuu qabna insha Allah. Sirraa jalqabna, sirraa jalqabna. Sagalee akkuma duraan qaqqabadha sanitti qaqqabadhaa. Barakallahu fiikum. Sheekha gurraa kanaan. Maashaallah. Sirraa guuttatan khalaas hangasu jazakumullah. Haa. Nice. Abdul Bari maal jette? Maal jette? Kadiiris gana masjiiduma galuu qabaan jee irra dalaganii bara. Akkasii bara. No magrib, no more magrib. والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. حواسكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله وان بريدو fuudha bareedduu Rabbi jaalatu ta du'aa'iin masjida keessatti itti godhamtu ta jalqabni isis du'aa'iin jalqabde sanatti waan akkana nama gammachiisu hin jiru. Fuuti tun ijoolleen guyyaa isaanii kun caalame. Baarakallahu fiikum. Ina wanti gaafate mana miti sagalee xiqqoo waan nama taphata du'aa'ii ijoollee sanaa goona. Fuuti tun fuudha barakaa qabdu haa taatu. Ijoolleen tun barakaa haa godhattu. Ijoolleen tun karaa khayrii irratti walitti makamtee khayrii duniyaa fi akhiraa jirtu Rabbi haa kennu. Fuuti tun fuudha barakaa qabdu haa taatu. Fuudha du'aa'iin agartee mana Rabbii keessatti eebbifame homaa irraa hin hafne. Ta tanaa olii waan jabduu waan jirtu natti hin fakkaatu. Ayyee ijoolleen akka ajaa'ibaan nu godhanii cufti isaanii laala gartee mudaraa ministeerota fakkaatanii gad dhufanii abboo guutuu fuudha barakaa qabdu haa taatu. Ijoolleen tun barakaa haa godhatu. Walitti dhufiinsi isaanii walitti dhufiinsa khayrii Rabbi haa godhu. Hedduu isaaniitii ilmaan barakaa qabu Rabbi haa baasu. Ilmaan huffaaza Rabbi haa baasu. Warra huffaaza hadiisaa Rabbi haa baasu. Duuba gartee isin firri guutuun kun abbaan mucayyoo maatiin firri ulfaadhaa barakadhaa baga akkana gootanii osoo nu akkanatti jiraanne yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Aayaanni Qur'aana amma imaamni keenya dura qara'an kun yaa warra Rabbi amantan akka muslima jiraadha haga duutanitti jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa illaa wa antum muslimuun akki Rabbi nurraa fedhu akkana. Fuuti warra Rabbi amaneetii fuuti warra gartee biraa osomaa iimaana qabnu osoo masjida tokko salaannu intalti Rabbi amantee fi agartee osoo iimaana tokko himannu garaagarummaa qabna akkanatti ilaalaa kunoo agartee amma mucayyoon mana Rabbii keessa jirti mucaan mana Rabbii keessa jira hiriyyoonni isaa obboleeyyan isaa ta diiniiti wanni alatti godhamuu fi daansiin adda addaa sun hin jiru laala gartee kaa shayxaanaa sun asii ol qullaa baasanii deemuun sun hin jiru. Kuni waan ni'imaan argamne shabaabni kulliin akkanatti fuudha baarakallahu fiikum. Akkana moo akkana biyya Kana. Walaa kaan barbaaddan reesin kana warra harkisan san. Mucayyooleen achitti du'aa itti goone shabaabni khayrii qabdu du'aa ulamaa guurattee galta du'aa manguddoo guurattee galta wayita mana seente manni kan kee mana barakaati. Mana qaaqaan ta'u mana jibbaan ta'u mana loliinsaan ta'u mana shayxaanaan ta'u manni kan kee mana khayrii ta'a beeka galte. Kanaaf manni kan kee mana khayrii haa ta'u. Amiin. Ijoolleen tun barakaa haa godhatu. Amiin. Umrii dheeraa Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Insha Allah kaa sheekni keenya Sheekh Bashiir kalimateeni du'aayii godhuu qabanii mucaan illee keessanii keessattuu jamaa keessanii xaaliba keessanii ilma keessanii har'a gartee guyyaallee yoo isin dubbisuu baate dubbachuun dirqama ta'a isiniif abbaan silaa ima calliftan dhadhuma isinirraa dubbata garuu ammoo guyyaan isin hin dhiifne eebba teessan fedha kanaaf hafuura takkaa lama jettaniitumaan insha Allah gabaabsina baarakallahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Akkuma imaammanna dura du'aa'ii godhan san dura akkuma hawaasatti waliigalatti du'aa'ii goona obboleessa keenya kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoo tokkoon sahaabaa isaa namni tokko fuudhe dura du'aa'ii jalqaba. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa bikhayr. Aamiin. Amiin. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa bikhayr. Eega du'aa'ii tanaati wanni itti aanu insha Allahu warri ijoolleen ijoollee diinii irratti guddattee tartiiba asii achillee akkaataa adeemsi diini islaamaa irra kaa'e jama'a beekanii isaan Rabbi haa tiksu. Wanni lammataa hedduu nama gammachiisa. Rasuulli kitaaba tokko hadiisa tokko keessatti ummata dardaraa qofa waan laalchisu dubbatan gaaf tokko. Hadiisa bareedaa yaa ma'ashara shabaab man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj. خطاب موجه لشباب هذه الأمة. رسول haasawa tokko hawaasa cufan laalle ka hawaasa keessaa murna jabaa tokko qofa laal hawaasa keessa orma jajjabaa ka humni isaanii jabaa ka hamileen isaanii jabdu'u ka nyaanni isaanii jabaa ka dhugaatiin isaanii jabdu'u ka haasofni isaanii jabaa teknooloojii irra akka malee ummata jaboo ummata tokko ka dardara jedhanitti rasuulli waa haasaye. Maal jedhani? Yaa ummata dardaraa, ijoollee reef lafaa dhufaa jirtu dardara sinii jara warri lafa tanaa jedhuun kana bakki biyya tana keessatti nu hongawaa jirrullee humna tana okkolowan. Hawaasni Rabbiin beeka hawaasa keenya yoo Rabbiin nu tikse malee yoo maanguddootu nu keessaa yaa'an sirni maanguddoo kun in jira jedhee yaadu yoo maanguddoon hayi nu beeynu abboonni tun yaade mucaan amma haajiraabii jalaan dhufee sirnya kana in dubbata jedhu yaadu Haaji Abdusalaam jalaan dhufee Haaji Shaamee jalaan dhufee dardarri dubbatee waan kana addaan galchu hiree kana qabaatee waan kana fudhatee nama sodaachifti lafa kana keessatti. Diinii yoo taate akkasuma qal'ata'aa deemu qal'ataa deemu jira. Imaamni hagamtu Shee Abdusalaam boodan hagam takka dhawaanni kun deeman nama sodaachisa. Humni irratti nu silaa xiyyeeffannee dalaguu qabnu akka hawaasa kanatti akka hawaasa Oromootti yoo dhugumaani dhawaanni nu umriin lafa tana keessatti amata 200, 300, 500 lakkaawanna jenne dalagaa amma aansuu qabna. Rasuulliin dubbatan yaa jam'aa dargaggeessaa jedhan bakki fitnaan jirtu achi, bakki shahwaan jiru achi, bakki fedhiin jirtu achi, bakki teknooloojiin namni wal qunnamu achi, bakki Afrikaa ta'anii as ta'anii Afrikaa wal booressan achi. Humna kana humni jabduun ni beeka, dhiirallee dubartillee. Namni isinirraa dandeettan jedhan rasuulli lallabanii dargaggeessa qofan. Namni isinirraa dandeettii qabdanii kawaani intalaan qallabdan qabdan, kawaan manaani kafaltan jaarattan qabdan, haganuma qabaannan ka humna fuudhuu dandayanii bulchaniin san qabdanii falyatazawwaj fuudhaa jedhe rasuulli. Fuudhaa jedhe rasuulli. Biyya tana keessatti ni gartan obboloowwan, yaa obboloowwan, yaa homaa quban qabnu sida jirraa homaa quban takka takka gabbaanee haa laallu waan dargaggeessi keenya dhugatti ijoolleen teenya itti jirtu Rabbi nu gaafatuuf deema, haalli nu gaafatuuf deema. Ijoolleen biyyaa dhufne tun nagaya qabdi, warri biyyaa dhufne kun wayyo amma ka isin gartan kun biyya dhalatanii dhufan. Ijoollee warri duraa dhufe dhale ganna 20 geette, ganna 18 geette, ganna 19 geette, harka 100rraa harka 10 harkaan qabu, harki 90ni ala jiru. Tartiibni isaan irra jiran tartiiba biyya tanarra jiran, adeemsi isaan wal fuudhanis, adeemsi isaan waliin haasawanis, tartiibni isaanis tartiiba kanarra jira. Duuba rasuulli bakka tana jabeessanii fuudhaa jedhe. Fuudhi waa sadii godha jedhe. Dura fa'innahu aghaddu lilbasar, dura namni fuudhee mataa gaqqabata jedhan, ija gaqqabata jedhan. Waa koompitara keessaa eegan takka jira ijoollee masjidallee seente wanni sun duraan madrasaami duraan iskuulami seente masjidallee yoo keessa haaji nagaa qabaate sheeka masjida seente namni waan kaleessa iskuula daawwatu kawlaa cufatee gurbaan waan laalu intalti waan cufattee laaltu san kashfii goote nama hagamtu masjida keessa sheeka waan laalan ijoollee waa laaltu hunda masjidatti cinaa galtee warra bar ijoollee ganna hagamii seetan ganna hagamii nu gaafa ganna 15 16 warri baadiyyaa dhalate kun intala dubbisuu hin beeknu 5 16tti amma kun ka ganna 9tu waan silaa jaarsaa jaartiin kawlaa keessa gootu sanii masjida kee taa'ee ilaala masjida kee taa'ee ilaala jedhan. Ta'allamu kayfiyyata alwiqaa fi almadrasati alibtidaa'iyya, akkaataa warri lamaan itti waliin haasawu, akkaataa warri lamaan itti wal qunnamu, tartiiba wal qunnamsiisaa maraa darajaa kilaasa tokko keessa baratte ijoolleen, kilaasa 2 keessa baratte, kilaasa 3 keessa baratte. Irra jabaa waan kanaa beekaa dalagurra kana mataa keessaa baasuun waan hedduu nurraa fedha, lifaatii hedduu nurraa fedha. Ilmaan dhabaa jedhu, ilmaan dhabaa jirra jedhan. Wallaahi Rabbi nu tiksu malee ilmaan dhabaa jirra. Namni amata 50 ardhaa Rabbi isa jiraachise dhagayuuf teettan hagam takka nu ijoollee teenna harkaa qabna jechu. Ijoollee haga madrasaa kanaafi hawaasni Oromoo ka 40,000n lakkaawamu sila masjidatti nama 200 lamii masjida sadiin salaatu kana nama 600 tana nama 1000 kana namni 39,000 sun eessa jira? Haa dammaynu. Hiree fuudhaa tana ta akkanatti Rabbiin barakaa nuun godhe tana dhugatti dammaynee abboonni akka jettan kan if duuba laalame dhugaan eennu nurraa dhaala'aa deema aadama tana sirnya kana if duuba laala. Gurbaan kee beekaa? Gurbaan akaakoo siin jedhu afaan wal hin beeytan silaahi hin beeynu obboloowwanii haa jabaannu humna tanarratti waliin waliin gizee waliin dalaynu jirraam. Gizee bakka takkatti deebinee masjidni argan Rabbi bakka maran nu argamsiise. Asitti argamuun ollaa kana waan jiru alhamdulillah hawaasni keenya bakka ibaadaatti godhatu argate gammachu. Bakka waan ifiitti godhatu argate. Saint Paulitti argamuun Minneapolisitti argamuun waan bareedu waan nama gammachiisu. Eega masjida argan akkamitti hawaasni kun hawaasa tokko mucaa ibaluu badee waraabessi ollaa kee nyaate borillee si nyaatuuf deema jette ummanni Oromoo. Waraabessi ollaa kee nyaate, intalti tee har'a nagayaan laalin, gurbaan kee nagayaan laalin, ammanni kiyya nagayaan laalin. Gaalli ciccoo tokkomatu gaala waliin gayaa beekaa moonaa cufa akkasin balleessa. Tanaaf haa jabaannu, humna tanarra waliin haa dalaynu, akkamin dalaynaa waliin dhufnee wal haa mari'annu. Du'a jalaa ijoollee teenna haa baafnu. Dhumaa jirta ni garti ijoolleen teenna. Halee nama owwaala. Ni gartan shabaab humna shabaabat ni owwaala. Rabbi rahmata haa godhu. Rabbi warra jannataa haa godhu. Achi dura mucaa tokko gaaf nu hajjii jiru xiyyiitiin dhawanii kunoo beektaniimi du'e mucaan xiyyiitiin billawa albee waraananii du'e mucaa dardar haganna 20 yookaan 21 lamaan tartiibni kun nuti heddummaa ta'aa jira. Akkam taanaa irraa walaa mari'annu dheeressee barakallahu fiikum. Guyyaa guyyaa barakaa haa ta'u. Rabbi nu haa gammachiisu. Ilmaan illee waliin nu haa qabu. Ijoollee kana Rabbi nu haa qajeelchu. Afaan tokko Rabbi walitti nu geessee tokko nu haa godhu. Ilmaan teenya tanallee yaa Rabbi osoma jirru ilmaan tantee yoo waan baddu irratti galte dhugatti qalbiin nama na. Namni ilmaan dhabe, namni jaartii dhabe, ma'anaa wahiitu isaa dhabne. Duuti achii oliitu dhabne. Mana keessaa kasaaraa achii oliitu dhabne. Ilmaan tana Rabbi nu harka taateessu. Warra keenya dubartiillee Rabbi nu harka taateessu. Mucayyoo teenyas, gurbaa keenyas, keenya marrinuu muslimni keenya. Keessattuu hawaasni keenya gara addaan qoodnu qabnu obbolowwanii maraa Rabbi nu haa tiksu. Ilmaan kana diiniin nu haa deebisu. Yaa Rabbi fitnaa nu sodaanne kana fitnaa adda addaa ka Ameerikaa kana keessa jiru ilmaan keenyarraa Rabbi haa qabu. Nagaa biyya tana keessa jiru, barumsa biyya tana keessa jiru, khayrii biyya tana keessa jiru ilmaan keenya Rabbi nu haa qabu. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Osoo kaane dura beeksisuma tokko inshallah jazakumullahu khairan. Obboleeyyan Islaamaa isin hundi akka beeytanitti TV'n Islaamaa namoonni beeytanii November guyyaa 2 saatalaayitii irra bahee hawaasa biyyaa akkaataa itti sagantaan bareedduun hawaasni itti haajaa qabu hawaasni biyya teenyaa sagantaa tana biyyaan gahuudhaaf qophii gaarii irra jiranii November guyyaa 2 isin akka hawaasa Minisootaatti koottaa qooda irraa fudhadhaa jazakumullahu khairan. Isin irra turre dhiifama isin gaafanna jazakumullahu khairan. Inshallah namu gabbu'aa nyaadhaa jazakumullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakka himaa bakka himaa bakka. No. Istiidiyuma TV Islaamaa Maskiida Abu Hurayraa. Istiidiyuma TV Islaamaa beeksisa ni waan nyaatan manaa Inshallah. Assalamu alaikum. Namni waan nyaatan qofa nyaatu Yeroodha. Yeroo sirriidha. Maashaallah maashaallah maashaallah. Sheekh sheekh baga gammaddan baga gammaddan baga gammaddan dardara kana hunda aboo itti isin aansu itti isin aansu itti aansu itti aansu maashaallah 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 aboo itti isin aansu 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 Nasraddiinis torbaan dhufu inshaallah itti isin aansu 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 maashaallah maashaallah. I'm already done, Jane. Yeah. سمعت الخاصة ده؟ Salaamu alaikum adeero. Uleen teeme. Salaamu alaikum. Jirtu sheekh. Nagaa. Gaariidha. Alhamdulillah. Jabaattu. Alhamdulillah. Gaarii. Alhamdulillah. Masha Allah. Kota magar dhuftan. Nagaa. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Toohid hin jenne. Ka toofiiq hin jenne. Ka bilaal hin jenne. Tokko taatanii ummata kana. Kaleessa Ahmad akkami qophoyte? Inshallah. Itti si'aansu aamin jettee mara Aamin jee, akka gaarii, aamin jee. Maasha Allah. Maasha Allah. Sheekh Yaasir Rabbi itti si'aansu. Rabbi itti si'aansu. Waan akkanaa hin geenye, meelaa kun geenye. Sadarkaa sun hin geenye. Sodaachisuu hin jaalladhu. Namni akkana ta'e dhagaa dheeraa utaalaa waan kanaatiif sultana kirraa jiru. Wayitti dhiisaa mitu. Kun as jira, tule, achi duuba jira. Abu Muaz meessa jira? Duuba ta'ee suuqa seene. Awoo. Yeah. My dubi say yeah, in the office. I'm gonna be downstairs. Abu Muaz, salaam alaikum. Awoo achitti mee geete. Yoom guyyaa meeqa kaameeraa nurra qabdee miti. Obboleeyyan, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a aruuza Abu Muazi obboleessa isaatii fuudhee. Cufi cufi. Maashaallah. Akkas egaa obboleessa Abu Muazi fuudhee. Abu Muaz meeqa waa'ee aruuzaa kanarra kottu achi jala dhaqi laal. Bakka bareedduu tana dhaqi laal. Achuma dhaabbadhu. Tole tole, waalaikum salaam. Hin gammadee marga. Akkana gaawwa gammachuu ta'e ibsadhu gaa obboleessa keetiif fuudhe. Yoomu shukri maal jaansa walaysa yoomu kufri beekta. Akkasi. Rabbi galatooffachuudha alhamdulillah. Akkasi. Rabbiin obboleessa kiyya nagayaan karaa halaaliin walitti isaan fide gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee dhabaallee miskiinallee fuusisaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala yughnihim Allahu min fadli. Durummaan asii achi dhufti beekta. Akkas. Saniif Nasruddiin gartee ilmaan gartee gaggaarii qananii ijaa lakkuu lakkuu wal keessa makaa dhiiraa dubraa itti haa kannu gartee. Amiin amiin gaawwa. Biyyaa kanaan wal keessa itti haa kannu inshallah. Har'a gammaddee jirta fakkaata akka ajaa'ibaa. Awwa duraan gurraachaan nagarre. Maasha Allah. Shabaaba warra hafaniifoo maal dhaamta gaa? Warra hafan immoo. Maasha Allah. Fuudhaa maal jaaniin gartee yaani nama waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh waan fuudhaa. Akkas. Rasuula alayhi salaatu wassalaam waan lama akka addunyaa kana waa lama namni jaalatama jee. Akkas. Annisaa'u. Wal axr. Gartee axira. Godhatan kana jechuun dubartii gudaan galfeenni karaa jaartii yeroo fite karaa laalee wali dhufte waan qananii san irra jirtu wa khayru mataa'i imra'atu saaliha jaa rasuuli qananii addunyaan meeshaan itti qanne enjoy itti godhan dubartiidha dubartiidhaafis dhiira jaa arra jali lamaan kan rabbi subhaanahu wa ta'ala haraam godhee obboleewwan islaam waliin turan jaartii Halaal godhee walitti fide. madammar walitti ta'anii maqannas rabbi irraa qabu inshallah. Amiin. Galatoome. Sin qabu gaawwa deemu jazakallah bashannan. Maashaallah. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Kana. Aruuzoonni akkana jiranii. Ka fuudhes darasa haala ta'e heerumtees darasa. Shekkotaa wal fuudhe. Qalalau godhi gaa antiyya kana gurbaan akkas rabbi fatanaa dabarsu. Maali? Wakkaa fixee bar fixee sakandii lamaa fe. Awoo dardaraan hunda rabbi itti aansu. Oduu ay godhisa. Salaamu alaikum Sheekh Absamad. Wal quufaame. Alhamdulillah, masya Allah. Yo.